Guutummaa dhaloota goota seenaa qabu, goota seenaa qabu hayyuu jaalatama. Eenyummaa tuffata hunda ajajama. Hundee tantee kooshii saba kabajama. Booranaa bareentu qulqulluu ganama. Ammas bara baraan sima jaalatama. Ilma waaqoo guutuu kan abbaa fakkaatu, sanyii nama gaarii kan rabbis jaalatu. Hawwii saba keeti seenaa na dubbatu. Nilgiraa Kamaal Galchuu jedhee yoo si waame, keessi koo gammadaa. Sanyii waaqoo guutuu kan na diigammadaa. Guutamaa hawaas baa'u goota ija barbadaa. Goota irraa dhalattee goota maqaan tole. Hiddi kee artichaa madda oromoolee, wartee xiqqoo manda'u kullaallaa fuucaalee. Gootummaa nadhaame leenjisoo irraa dhaale, sanyii tantee goota baddaa baalee. Akka aliyyee cirriin akka adamsa addoo, akka yeeni fituu gootawwan oromoo. Kan xiqqoo fi manduu sabootota oromoo kan warasa laale. Agariif taaddasaa eenyutu wallaale. Kunoo gamnaa gootaa isa xiqqaa kaase. Ilma gootaa kan garaa isa raase. Goota qawwee malee diina diriirfate. Alaabaa ol qabee sami qixxeeffate. Kamaal jedhee sabni si waamate. Maaliif nurraa turta qeerroon kee dhumate? Nguma sabaa fayyuuf qeerroon gadi bahee. Teessoo mana mootii Kamaal galee dhiiga. Qeerroon ni deeffata lolee gumaa dhiiga. Teessoo mana mootii Kamaal galee dhiiga. Qeerroon ni deeffata lolee gumaa dhiigan.